Fi dhoqqee keessa turte baasee addunyaa rifeensa hin ciranne, ka qeensa hin muranne, qaama hin dhiqanne, uffata hin jijjiiranne. Atacrifuuna dhalika الطفل هو رسول الحق وسيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم. نبي محمد صلوا عليه صلى الله عليه وسلم. Dubbiin achi hin eegalle. Mucaan ganamaan xaahira. Hin mucucaanne. Dhoqqee keessa hin buune. Yoo rafee ribaa ka'u iji isaan coom'a'u jedhan. Waan kuulatee ribaa ka'e fakkaata jedhan. Yoo rafuun gororu wayita daa'imummaa gororri afaan hin jigu jedhan. Ijoollee wayita raftuun gororti. Takkaa gororeen beekudha Rasuulli Rabbii Nabi Muhammad. Yoo rafuu ijji isaa kun takkaan xuraahu jedhanii wayita ribaa ka'u. Yoo itti siqanii ulatan qaamni isaa kun ni urgaaha jedhan wayita ijoollummaa. Wayita ijoolleen taphattu nutu taphaaf hin uumamne jedha jedhan. Haliimaa wayita jettu wayita ifaan mana keessaa badu fuula isaa ibsanne jetti, fuula isaatu ifa, salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Halkan tokko tokko ganna baaseeti mucaa xiqqaa waggaa 8 koottumee gara samii kana laallaa jedhee urjii laalaa bulla jetti Haliimata Sa'adiyyaan. Harma hoosiftee bar. Ammoo kabaja ulfina Rabbiin ummata Itoophiyaa Habashaa ummata kanaaf kenne keessaa tokko, namni addunyaa keessaa tokko Nabi Muhammadiin hoosise dubartii Itoophiyaati. Allahu akbar. Ummu Ayman. Atacrifuuna Ummu Ayman? Gaafa erga haati duniyaarraa deemte Nabi Muhammad. هي أمي بعد عمي. Isiin haadhatii erga haati tiyya biraa godaante, isitu haadha naa tahi Rasuulli Rabbi. Gaafa fathii Makkaa waraana 10,000 qabatanii osoo deemu jiran sahaabaa dura deeman Rasuulli Rabbi. Yeroo garii duubat deebi'an. Yeroo garii jidduu deeman. Osoma akkasitti deeman sahaabaa yeroo tokko dhaban Rasuula Rabbii karaa Makkaa irratti. Barbaadanii wayita isaan bira gahan edaa isaan qabrii haadha isaanii ta waggaa 100, waggaa meeqa dura, waggaa 50, 60 dura awwaalan san yaadatan. Edaa isaan achi dhaqanii qabrii bira taa'anii boohan Rasuulli Rabbii qabrii haadhaa bira. Gaafa fathii Makkaati. Wayita Makka seenanii jedhan erga qubatanii lafa addunyaan biyyi irraa ariite Makkatal Mukarramaa. Biyyee isii ulatanii bira gattaa'anii wayita isaan sahaabaa jidduu taa'anii biyya Makkaa bitaa fi mirga gaara isii, muka isii, laga isii, lafa isii osoo laalu jiran manguddoon takka, dubartiin dulloomte, ijaan hin agartu, ulee dhadhaabataa dhufte. Rasuulli Rabbi jalaa goraa jedhan. Manguddoo tana jalaa goraa jedhan Rasuulli Rabbi. Eenyu si isiin jedhan. Deemaatuma dhuftee Nabi Muhammadiin bira gatteettee harka isaanii qabdee, "Muhammad, numa jirtaa?" jetteen areeda isaanii gara qaqqabdee. Si eenyu jettiin sahabaan hin beeytani, isiin bara haadha tiyya erga haati tiyya duniyarraa deemti Ummu Aymani jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Abaa Bakr Siddiiq, Umar ibn al-Khattaab eega Nabi Muhammad duniyarraa deemanii mana isii dhaqanii isii ziyaaran. Isii yoo jira agartu hin bootti. Gaaf tokko boottee maa boosse jennaan, akkam hin boonne, du'a Nabi Muhammadii wahiin samirraa nurraa cite jette Ummu Ayman. Dubartoonni keenya fakkeenya isii ta'uu qabdan malee ta Tiraampii fi Obaamaa deettee miti fakkeenya keessan. Ummu Aymaniin ta'uu qabdi. Rabbiin dubartoota akkasii Rabbi isin haa taasisu. Mata dureen sagantaa keenya har'aa galata jaalalaa jedha. Galata jaalalaa godhuufu jaalaluma sanuun qabnu hin beeyne, hin garre, garuu Nabi Muhammad يا للأسف أشد الناس محبة لي قوم يأتون بعدي, irri ummanni akkaan na jaalatu jedhe Nabi Muhammad. Isinii miti jedhe gaafa fatii, gaafa sahaabaa qabrii Baqiic jedhamtu, Baqii al-Gharqad, sahaabaa 10,000 of keessaa qabdi. Du'uudhaaf baatii lamatu hafeef Nabi Muhammadii gaafa san. Qabrii ziyaaranii dhaabatanii boohanii sahaabaa isaaniitti wayita isaan as garagalan ammas imimmaan gannaqan. Maal taatee boosse jennaan, تذكرت إخواني, obboleewwan kiyya takka yaadadhe jedha Rasuul Rabbi. أولسنا إخوانك يا نبي الله, nuti obboleewwan keetii miti yaa ergamaa Rabbi jennaan, لا بل أنتم أصحابي, بل أنتم أصحابي, isin hiriyoota kiyya, saahiboota kiyya malee obboleewwan kiyya jechuun isaan osoo nan arginnatti amanan jedha Rasuulli Rabbi. Irra ummanni na jaalatu jedha Rasuulli Rabbi. Ummata osoo nan argin gaafa an duniyarraa deemene booda dhufuu deeman sani jedhan. Jaalalli sun har'a dhuguma jira. Eessa jira? Akkamitti jira? Akkami galata galchaa jirra jechuun gaafii nu ta'uu qaba. Har'a akka anaafati islaama taanee akkanatti barennee teennuuf wanti Nabi Muhammad hin ta'in hin jiru. Bakka nama hidhameellee isaantu hidhame. Bakka nama tumameellee isaantu tumame. Bakka nama ilmaan jalaa dhumtellee isaantu dhaabate. Bakka nama hiyyoomee hiyyummarraa gaaf tokko Abaa Hureyraan yoo ani mana ol seenu jedhe Nabi Muhammad taa'anii salaatan jedhe. Maal taate yaa Rasuula Rabbi? Maa teessanii salaatan jennaan yaa Abaa Hureyraa haga guyyaa sadiitti waan nyaanne dhaabatu dadhabe jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa sadi waan nyaanne gaaf tokko Faaximaan mucattiin isaanii fa'atat bihi bikubzin bikasri kubzin qixxaa cabaa tokko fuutee fiddee haadhaa xa'aamun akala abuuki mundu salaasin yaa Faaximaa nyaanni kun guyyaa sadi booda argate abbaan kee yaa Faaximaa jedha Rasuulli Rabbi qixxaa cabaa tokko argatanii guyyaa sadi keessatti. Kharaja min addunyaa walam yashbac min khubzi shaciir osoo qixxaa garbuu kan gingilfamin kan hansaraan keessaa hin yaa'in kan qulqullinaa fi bareeduma hin qabne hin quufin duniyaarraa godaanan. Guyyaa 30 waan Bilaal bobaa jalatti dhoksee fiduun malee waan nyaatan dhabanii guyyaa 30 dabarsan. Gaafa shicbii Abii Xaalib keessatti uggura siyaasaa, uggura diinagdee, uggura hawaasummaa Qureesh irra keesse. Sahaabota wajjin muka baala samur jedhamu nyaatanii hidhiin isaanii tatarsa'e jedhan waan nyaatan dhabanii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har'a maal taane nuti? Gaafa duniyaarraa deeman waan mana keenya keessa dalagannee nyaannu takka hin qabnu jette Aishaan. Maata wa dircuhu marhuunatun cinda Yahuudii. Osoo kombortaan isaan uffatan kombortaa qabsiisanii garbuu xaasaa 30 safaratan Yahudarraa. Osoo kombortaan isaanii sun hin galin duniyaarraa deeman jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaafa kaan ganda tokko dhaqanii ganda tokkotti da'waa godhanii ummanni hamma tokko ta'e fudhatee fi itti gaafatamaan ganda sanii garuu gubatee garaan isaa akkamitti Muhammad na harkaa ummata saame jedhee wayita Nabi Muhammad gaala gubbaa bahan laal gaalli gaalli lafarraa dheerinni isaa meetirii 2 cinaadha. Rasuulli gaala gubbaa haa bahan eegee ulee isaa qabatee gaala isaanii garaa jala waraanu. Wayita gaala garaa jala waraanu gaalli utaalee lami Muhammadin lafaan dhahe. Fasaqaxa alaa baxnihi salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Garaadhaan lafa dhahan Nabi Muhammad gaala sanirra. Akkasuman lafa dhahan. Ni beeytan gaafa dubbii Xaa'if. Naafa haa tumsan jedhanii biyya sanii baqatanii gabraa fi ijoollee zeeroo gandatti itti yaasanii miila cabsanii miilli isaanii osoo dhiigu osoo of hin beekiin jedhan Rasuulli Rabbi. Ixxee gandaatti of beeke jedhan qaamni kiyya kun of na wallaale jedhan. Yoo an gubbaa kiyya kana laalu malaa'ikaan tokko yaa Muhammad ajajamnee dhufne. Ajaja keenna kana yoo ati nu hayyamte qofa galmaan gahuu dandeenya. Ummata si rifachiisee si dhahe kana waan ati taatellee waan si mudatellee arge Rabbiin kee isatu nuuf si erge siif nu erge yoo ati nu hayyamte gaara lamaan gurguddaa Xaa'if jidduutti argamtu kana walitti gombifnee ummata kana haa galaafannu jennaani laa wallaahi jedhe. Undur ilaa rahmatihi wa ra'fatihi li ummatihi salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi laa wallah inni la arju Allah an yukhrija min aslaabihim man ya'budu Allah wa laa yushriku bihi shay'a. Wallaahi lakki jedhe. Jara amma bar miilli isaa dhiigni cobaa jira bar dhiigni irraan qoorree irraan gogne hin xaraganne bar dhiiga osoo dhiigni asiin irraa jigu wallaahi hin tuuxan jedhe ummata kana malaa'ikaadha. Ummata kana dugda isaanii keessa nama laa ilaaha illallah jedhu rabbi naa baasun mala jedhe. Sallu alayhi sallallahu alayhi wasallam. Itti mari'atanii waltajjii gaafa kaan Ibliis keessatti hirmaate. Amman guddoo baddaa kanaa dhufe malee nama ambaatii miti nama ormaatii miti jedheen. Abaa Jahli fa'a yaada kennan manatti cufnee beelaan haa ajjeefnu Muhammadiin laa sagalee isaatu achi keessaan bahee ummata booji'a jedhe. Biyyaa baafnee harka hiinee haa fageessinu jennaan laa ummata walitti qabatee deebi'ee biyya kana nu harkaa fudhata. Yaada kaayoon fidu Ibliis harkaa kuffisa Ibliis suuraa namaatti kaar Ameerikaan itti mari'attu jechuu Ibliis. Suuraa namaatti deebi'ee manguddoo baddaa fakkaatee gaabii uffatee dhufee waltajjii Qureeshii kan Nabi Muhammadiin ajjeesuu deeman keessatti argame. Ibliis shayxaanni iccitii namaa baasa. Jinniin iccitii namaa baafti waan ati haasoftu. Gaafa kaan sahaabaadhaan waadaa walii galan nama 12 jinnitu ol bahee iccitii Nabi Muhammad dhooysaa mari'atan gaara gubbaa dhaabatee lallabe. Qureeshitti himee harkaa baase iccitii Nabi Muhammadiin. Ibliis xabiyaa isaatti bakka namni itti argamu waltajjii islaamni gaggeessu keessatti jinnii qaba. Iccitii wanni baasu yeroo hedduu nama qofan sahina jinni illeen iccitii baafti. Kanaafuu yeroo marii, yeroo waltajjii, yeroo jaarsummaa taa'amu a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jechuun barbaachisaadha. Achi keessa dhufee taa'ee Ibliis yaada namni fidu hin ta'u kunillee faashil haadha wa haadha faashil kuffisee harkaa yaadni furdaan cimaan inni fudhate yaada namticha summiin qoma isaa waraana. Fokkataa ummata Muhammad Fir'aunu haadhihi l-umma Abuu Jahl undur ilaa ismihi abbaa wallaalaa jedhe bara. Yoo ati maqaa isaa Amri jettee himte nam tokko hin beeku. Abuu Jahli abbaa wallaalaa jechuu kan wallaala dhugee wallaalli isa dhuge. Muhammadii wanni goonu gosti hundi wal gahee sayfii tokkoon bakka takka dargaggeessi irree jabaa waraanee ajjeesee achi dhiigni gumaan ganda hunda keessa facaatee namni gumaa wal gaafatu hin jiru. Tana haa murteessinu jennaan yaanni furdaan seenaa keessatti ejjannoo guddaa qabu kana jedhee Ibliis raayitii rakkine. Liyartakiba a'zama jariimatin fil kawn yakka guddaa addunyaa tana keessa gaggeeffame Rabbiin Nabi Muhammadiin baase. Yakki Nabi Muhammadiin ajjeesu ol addunyaa gubbaa gaggeeffamu hin jira. A'zamu jurmin fi taariikh qatlu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fawaafaquu alayhi walaakin information Facebook wala Facebook maaliin kun hin jiru. Jibriil sayyidanaa Jibriil sayyidul malaa'ika habiibur rusul dubbii Rabbii waytuma sanitti himee Muhammadiin halkan bahii deemi jarri mana marsitee si ajjeesuu deemti jedhe. Gaafa san mana san keessa Aliyyii wajjin bulee baqatee biyyaa bahee osoo Qureesh isa ajjeesuuf balbala marsitee teessu inni immoo amaanaa isa bira jirtu yaa Aliyyi amaanaan tun ta'e baluuti amaanaan tun ta'e baluuti amaanaa isa yaachisa addunyaan isa ajjeesuuf mana marsitee mana jala jirti inni immoo amaanaa tana galchi namatu amaanaa bira kaa'atare as-saadiqul masduuq al-amiin amaanaa tana ebaluun bira galchi tana immoo ta'e baluu kennu tanatti dhaamaa bule Abii Jahli balbala jala jirti Abii Jahli fa'a ajjeesuuf thumma kharaja min Makkah gaara gubbaa bahee Makkaan achi ilaale biyya isaa ta duraan keessa fiigu ta ijoollummaa san yaadatee laga isii ta keessa fiigaa ture san ta ijoollee wajjin keessa taphataa ture san gadi ilaale wallaahi yaa Makka Makkaan achi ilaale immaan ofirraa xalagaa rasuuli rabbi wallaahi innaki la ahabbu bilaadillaahi ilay addunyaa tana keessaa biyyi rabbiin jaalatu keessaa biyyi an jaaladhu yaa Makka sihi walawla anna qawmaki akhrajuuni osoo ummanni kee achi na baasuu baate maa kharajtu minki abadan sirraan bahu rakkadhee sirraa deeme nagahaan naa turi Makkaa tiyya jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kharaj xurida duriba cudhiba sabara hattaa ta'ajjaba sabru min sabrihi haga obsi isa dinqisiifatu obsuu Nabi Muhammadiin dinqisiifate sallallahu alaihi wasallam. Dhaaqa alwaana min al'adhaab Nabi Aadam jannataa darbame Muhammad Makkarraa darbame Ibraahim ibidda buufame Muhammad miila cabsame ilkaan irraa cabsan mataa baqaysan gaalarraa lafaan dhahan Muusaan beelaan rakkatee muka nyaate Muhammad guyyaa 30 hidhiin isaa tarsa'e. Dhaaqa maa dhaaqahu al-anbiyaa'u qablahu salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhim ajma'iin. Waan anbiyoonni ta'an hunda isaa dhandhame summii nyaachifame summiidhaan du'e boodara Nabi Muhammad maata shahiidan rabbii walitti qabeef jedhe shahiidummaan intalli summii dalaydee ra'ee affeeltee affeerte Nabi Muhammadii summii itti gootee Nabi Muhammadii kennite fuudhee nyaate sahaabaa jahatu du'e osoo namni hin du'in dura takka muratee eega liqimse Nabi Muhammad irfa'uu aydiikum yaa qawm fa innahaa akhbaratni annahaa masmuuma harka keessan ol baasa kaasa irraa lafa kaahaa foon kana jedhe amma naa himte foon kun akka summiin itti godhame foontu naa hime jedhe foon du'an mu'jiza waytuma san lafa kaahan ولكن أثرت في جسمه صلوات ربي وسلامه عليه حتى قال إنها قطعت أبهري هد أنينا كنت جد نبي محمد قاف دنيا الراديمو قهو يا عائشة سمي انتلي خيبر النقوتتو أجلا نورانا جرا برجل الرسول ربي Kanaaf ulamaa'ni waan jedhan Nabi Muhammad shahiidummaan du'e jedhan shahiida. Nabi Muhammad shahiideedha harka namaatiin du'e jedhan. Abdallah ibn Mas'ud akkas jedha maata shahiidan. Rabbiin jama'a Allahu lahu bayna nubuwwati wa shahaada. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Maaliif kana isinii kaase? Dubbii Nabi Muhammad akkuma laga Abbaayirraa nama fal'aa namaan kaan isinii kenneeti malee dubbachuuf namni akka kiyyaan malu sa'aatiin ammaa kun hin tolu. Barreessuu miti osoo mukni addunyaarra jiru marti qalama ta'e lafti kun marti waraqata ta'e dubbii Nabi Muhammad barreessanii fixan. Walaakin seenaa isaanii numa dhageenya. Seenaan isaanii sun hagam keessa kenna seedhe. Jaalalli isaanii hagam keessa kenna seedhe. Waan sahaabaan rasuula rabbi isaanii ta'an ni beeytan. Sahaabaa yoo isaan tufan tuftoon isaanii lafan buutu. Wadda'atan wuduun isaanii lafatti hin harca'u. Rifeensa ciratan rifeensa isaanii lafan bu'u. Huccuu isaanii irratti wal fixan. Anas binu Maalik rifeensa isaanii walitti qabatee gaafa qabrii seenu. Aalimticha beekamaa addunyaa kanaa biyya Basraa Muhammad binu Siiriin isaa hidhaa jirutti dhaammate. Rifeensa Nabi Muhammad kasi bira jiru saniin qaama kiyya dhiqi. Isa san qaama kiyyatti maxxansi. Abjadii adiin namari. Qabrii na kaahi jedheen rifeensa Rasuula Rabbii wajji. Rifeensa Nabi Muhammad wajji. Khaalid ibn Walid gaaf tokko osoo Rasuulli Rabbii rifeensa ciratan sammuu isaanii tanarraa rifeensa horii argadhe jedhe. Rifeensa san fuudhee amaamaa kiyya keessa akkana ol suuqe jedha. Osoo rifeensi sun na wajjin jiru waraana tokko seenee cabsu malee cabeen beeku jedha Khaalid. Ummu Salamaan waan jettu itti dubbattu kubbaayyaa keessa rifeensa isaanii kennee warra dhukkubsate bishaaniin bulbullee bishaan san obaafna. Namni bishaan san dhuge marti isaan fayye. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa. Sallallahu alayhi wa sallam. Dhaaqa lana min alcadaabi alwaana. Nuuf jecha azaaba hedduu dhandhamee cabee biyyaa bahee beelahee rakkatee maqaan itti bahee maraattu jedhame saahir majnuun kaahin kadhaab waan ilmi namaa hin jedhamneen hunda. Walaakin Muhammad a'zamu ni'matin fi dunyaa a'zamu ni'matin fi al-ard a'zamu ni'matin fi al-kawn. Muhammad ni'maan Rabbiin ardii tanatti dhangalaase. Ni'maan ilma namaatti Rabbiin oole Nabi Muhammadiin erguudha. Osoo Muhammadiin ergamini osoo Muhammadiin dhufini kophee har'a miilatti godhannu kana harkatti godhanna. Silaa horii taane wal fin'ee haadha abbaa kennaa ulfina hin beeyne ollaa kennaa ulfina hin beeyne jiruun teenna garagalte Rabbiin halaqe dhiifnee ka biroo gabbarra ka silaa nu nyaachisu dhiisee ka biroo shakkarra. Silaa osoo Muhammad ergamuu baate laa na'rifu min ayna atayna walimaadha atayna waliayna nasiir. Maaliif dhufne? Eessaa dhufne? Eessa deemna? Dhalanni maal hojjanna? Muhammadtu nutti hime kana. Iktashafa lana sirra wujuudina. Iccitii argamuu kennaa, iccitii uumamuu kennaa, iccitii du'uu kennaa illee Nabi Muhammad nu hime sallallahu alayhi wa sallam.